Ammaas dilii hojjechuun, obboleeyyan kiyya, khaatimaa namarraa balleessiti. Rabbiin anaa fi isinii fi warra keenyaa khaatimaa teenya Rabbiin waa bareechuun sin jedha. Tawhiidaa fi iimaana dhugaa san irratti Rabbiin addunyaa tana keessaa nu haa gaggeessu. Khaatimaa namarraa balleessiti. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, namni tokko waanuma irra jiraate irratti du'an sin jedha. Waanuma irra jiraate san irratti ka'a. Yoo ati ahlu salaa wal fadl wal ilm wal juud, nama salaata kee salaatu, salaata shanan bira dabartee sunnaa waan Rabbiin godhi sin jee jalla jalaalu Rabbii ka gootu, waan inni dhiisi sin jee gammachuudhaan, haala ati isarraa jalla jalaalu jaalalaa fi gammachuun guutuu jaalalaatii fi guutuu xiqqeenyaatiin nama isa gabbaru yoo taate, waanuma ati irra jirtu san irratti duutaan sin jaa guyyaa duutuu. Yoo garuu, wal iyaadu billaa, taan taate, waanuma irra jirtu irratti duutaan sin jaa. Gaafa tokko Allaamatu Ibnul Qayyim rahimahullaahu wa akrama kitaaba isaa keessatti taarika gurbaa takkaati fide. Gurbaan sana, obboleeyyan kiyya, businessman egaa afaan nuti jechuu feenuuni kalli baal gizzaay. San booda maali hogguutu inni dalagaa dukkaana maarree ee Dubaay akkana kaa teenya fassarra beete tafsiira keenyaas hogguutu. Kana malee waan takka hin beeku, salaata maa isalliis walaa zakaa walaa shee fi sittiin, obboleessoo kana cufaanuuni. Business isaa malee waan takka hin beeku, daldaltii isaa malee. Gaafa kaan kaa duuti kaa, obboleeyyan kiyya, wanni fagoon nutti dhihoo du'an sin jaabar. Itti dhufte yeroo sakaraata keessa jiru ummatni sadarkaa qabu warri caalmayaa dhufaniiniti jecha dhugaa san je'ii ja'aniin. Arra duraas akka waliin jenne, nama sakaraata keessa jiru beeyte laa ilaaha illallah je'ii hin jettuun sin ja'an dura ulamaa'in. Isa kana itti dhisa dura. Yoo gurbaan kuni yookaanuu namni san nama fadhe haa ta'u, yoo jecha san jechuu baate, yeroo kana yaa namana laa ilaaha illallah je'i jettan. Obboleeyyan kiyya, inni heewasamee jira. Yeroo kana ummatni sadarkaa qabu san laa ilaaha illallah je'ii ja'aniin. Yeroo ja'aniin inni kaje'e ni fakkaata. Meeshaan san 2000, meeshaan san 3000, meeshaan san 4000 yeroo ji'u lubbuun isaa keessaa baateen sin ja'a. Waanuma ati irra jiraatte san irratti duutaan sin ja'a. Business malee waan takka quban qabu mokkam akkasumatti du'een sin ja'a. Gaafa tokko sheekni kiyya kanaa odeesse biyyuma keenyatti jee gurbaan, obboleeyyan kiyya, nas'alullah salaamata wal aafiya, farshoo dhugaan sin ja'a. Amma waan fokkottuudhaan sin ja'a. Sharriin cufaatu waan san irraa dhufti. San dura, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, ulamaa'in teenya rahmatullaahi alayhim rahmatan waasi'a maal jaanni beekta? Imaamu Layfiituutu rahimahullah wa akrama kitaaba isaa Tanbiihul Ghaafiliin keessatti fide. Wanni afur khaatimaa namaa namarraa balleessiti jaan. Kaduraa attahaawunu bisalaa, salaata kana laaffisu. Guyyaa dassi jeeni salaatta akka amma khalqii agartu. Rabbiin anaaf isinillee warra sanirraa nun godhin, warra sanillee Rabbii irraa haa jijjiiruun sin jaa. Jum'atuma qofa, obboleessa kiyya, mudawwara uffattee masgida dhufu, guyyaa sadiini salaatta, san booda dhiisu, salaata kana akka fadhe nama godhu, isa kana kaatimaan isaanii baddii jaan. Warra lammadaa, nama haadhaa fi abbaa isatti harkaa fi fuulaan hammaate kaatimaan isaanii baddi. Arra dura guutuu laallee jirra haasawa isaa. Haadhaa fi abbaaf toluun fadiilaa isin qabdu, yoo isaanitti hammaanne ibidda jahannamii, wal iyaadu billah. Tasadeesaa mudminul khamri jaan, nama farshoo tursiifatu. Isa kanaas kaatimaan isaanii baddii. Kaan adiyyatul muslimiin, nama muslimaa nama miidhu. Amma kaa miidhamiinsan sa'u taa'ee barca irratti nama muslimaa hamata, nama muslimaa walit dira, jidduu basaasa godha. Amma tana namni diliittuun lakkaa'u. Dilii taan, obboleessoo, bara gumeeqa akka waliin jenne, yoo dhalaa laalte udu'aadhaan Rabbi sii dhiisa. Nama hamatinsa udu'aan siif hin dhiisu. Waa afuran qabattanii: nama salaata laaffisu, nama haadhaa fi abbaa isaa harkaa fuulaan itti hammaate, nama farshoo tursiifatuu fi nama muslima miidhu kaatimaan isaa ni baddii. Gurbaan kuni, obboleeyyan kiyya, khamrii dhugaan sin ja'a. Odoo ammaan tana khamrii umrii isaa guutuu dhuguututi dhugaan dhufte ka. Yeroo dhugaan san dhufte akkamire? Jecha dhugaa san je'ii yeroo ja'aniin inni maal ja'anii beekta? Aboo, qabbanooytuu san anaafis naa naqe kaa, atis naqadhu, anaafis naa naqe, ifiifis naqadhu oduu je'uutu lubbuun isaa keessaa baate. Tanaafi Rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, kama fil hadith alladhi rawahu al-Imam Muslim fi sahih rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a min hadith Jabir ibn Abdullah al-Ansari radiyallahu anhuma anna al-habib an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala: kullu yub'athu kullu abdin ala ma mata alayhi. Ni kaafamaa cufa gabrichaatu, ni kaafamaa waan inni irra du'e san irratti kaafamaa. Atii zikrii godhu yoo duute, yoomal qiyaamaa yeroo qabri irraa baatu zikruma godhaati Rabbii kee bira dheexa. Yoo mana bareedaa san irratti hajjii atii xawaafa godhu, obboleessa kiyya, achi keessa duute, akkasumatti kaataan.